isheen duute moo jirti warri jettan duutee jirti jechuudha. Viidiyoo san qollasinii laxxafuu hin danda'a. Gaaziin banamee sila tureef shittaan isaa mana madadaa waan fudhateef ishiin hin argine barriin fuulleetti jira. Gaaziin keessa ol jira. Gaazii sana hubantu abiddi bog jedhee kazan booda yoo fiiddullee shittaan gaazii sun ishee dursee cufee jira jechuudha. Abiddaani mannillee isheenillee hojjumaan boba'e jechuudha xarapheessaa madadaanu. Akkamitti banamee akkatti cufamu immoo sinittiin argisiisa viidiyoo kanarratti ilaala. Warroonni as turtan hin beektu. Warri addisii immoo sinittiin argisiisa akkatti bantanii fi akkatti cuftan. Kuni amma gaaziidha jechuudha. Firooniin isaa jira elektirikiidhaan hojjeta. Kibriitiidhaan qabsiisuun dhaqu. Warra addisii dhuftaniif jechuudha viidiyoon kuni. Amma ani gaazii san qabsiisuunidha. Waan elektirikii ta'eefu maarbaatii naan barbaachisu baneetti hojjedhee tanaan biraa deemaa yookiin hojjechuun barbaadu. Ani sinumatti agarsiisuufani malee. Kazaan booda nan cufa. Tarii tasaasufnee osoo tasa gaazii yoo walawwallu akkana goonee dhiifnadha. Akkana gooneen dhiifna galgala kana kanumatti rafnee yookaan oollee yoo dhufnee amma yookiin kana banna nu dhufnee kana dhiifnee kana banna shittaan gaazii mana keessa yaa'ee saatii dheeraa yoo turre hoo kana qabsiisnu shittaan gaazii waan ba'eefu kana yoo qabsiisnu wal fudhatee boba'uu danda'a waan ta'eef yoo bantanii xiqquma tursiisati laalaala sagalee ish jedhu qaba shittaan gaazillee sinitti ba'a jechuudha. Yeroo gaazii walawwaltanis yeroo nyaata hojjettan hunda kana wal fakkaanya isaa sirriitti ilaalaa isiniin jechuun barbaada. Waaqayyo nu haa eegu. Micayyoon duutee jirti. Firaa fi maatii isheetiif illee jajjabina yaa kennuufi miti ishee miti haatiif abbaan ishee akka rifaatuu viidiyoo kana arganii rifaatuu isheetiin du'aniititti haasa'amaa jira jechuudha. Kanaafuu wanni baanii hafuurraa nama oolchuu sirriitti ofi. Gaaziin kunoo asiinoo shittaa kennu gisee tokko biyya Beeruutiitti mudannoo nama mudateen isinitti himaa dhaggeeffadha jechuudha. Obboleetti gaaziin kee yoo asii shittaa kenna ta'ee niitii keetitti miitoo hin sirreessiti. Biyya Beeruutiitti akkanuma ta'ee akkanumatti xalafamee keessatti boba'aa barandaa ture jechuudha. Barandaa kana osuma dhiqu shittaan gaazii hin xiraa. Kazanan yeroo san baay'ee afaan hin beeku waan ta'eef dhaqeen niitii fidee itti agarsiise. Kazan biyya Beeruutiitti addee haa jedhamanni abiddaan qabsiifata sun. Niitii fiddeet asirratti addee haa san qabsiiste jechuudha. Yoo qabsiistu gaaziin bog jedhee tolke. Ani immoo fooxaan harkaa qaba. Kazan fooxaa san irratti darbina akkasitti dhaame jechuudha. Jara keessanitti hima hin qalladina jechuudha. Ijoolleen bira darbuufaa sodaanne jettan. Jarattoo himtan jarri hin sirreessisu. Miti isiniif jedhanii miti dhimma isaanii. Dhama micoon gubatte suni mana madadaatu gubatee jechuudha. Argitanii isaanillee viidiyoo kana shamarran biyya Arabaa kushiinaa keessa hojjettan sirriitti of eeggannoo godhaa. Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u nagaa kootii galata waaqa nagaan na bira jiru sin bira haa jiraatu. Warri nyaata hojjettan ganama yoo qursii hojjettanii gaazii cuftanii biraa deemtan yoo dhuftanii banuuf taatanillee ilaala. Yoo misaa hojjettanii deemtanis yoo iraata hojjettanitti dhuftanitti gaazii banaa ilaalaa jechuudha. Gaazii cufamee ibiddi boba'u suni dhahamee yookiin kan gaazii ittiin banan suni zooree yoo jiraate shittaan gaazii yoo ala ba'e dhaqnee yoo nu gaazii qabsiisnu hin qabata jechuudha. Micayyoota akkama viidiyoo isheen laxxafuu hin barbaanne jechuudha. Baay'ee garaana nyaatte feesbuukii irratti baay'inaan argaan ture jechuudha. Gaaziin banamaadha. Shittaan isaa ba'ee jira. Ibiddi isaa hin boba'u. Micayoo shaayiin daffisa jettee yoo dhaxxee isa sana osoo hin taane gaazii biraa bantu gaaziin mana keessa waan faca'ee jiruuf jechuudha. Shittaan isaa manuma madadaa wajjin itti boba'e jechuudha. Ijoollee baay'een argitanii jirtu jedheen abdii qaba. Sirriitti of eeggannoo taasisa. Isa nu of eegnu caalaa kan waaqni nu eegutu caala. Garuu yaa ta'u malee yoo gaazii banuuf dhaqxan kan ittiin bannuu fi kan ittiin cufnu san dura cheekii godhaa. Yoo inni kan ittiin bannu sun ibiddi dhaamee zooree jiraate barrii karaa hundaanuu banaatee cufaatii biraa deemaa odoon qabsiisini jechuudha. Maaliif lubbuun keenya namni akka itti ba'u malee akka itti galu hin beekani. Inni nagaan nu baase nagaan biyya keenyatti deebisee nu haa galchu. Obboleeyyan kiyya mana madaamii keessa jirtan adaraa rabbii jechuudha. Dhaamsan isinitti mukana sirriitti dhaggeeffadhaa. Sheerii waliif godhaa. Yeroo hunda kushiinaa yeroo galtan yeroo baatanis gaazii sirriitti cheekii godhaa. Sirriitti cufamee fi cufamne adda baasa. Irrammoon deebi'ee kan inni isinitti himu ganama gaafa kushiinaa seentan
halkan araboonni illee ijoolleen arabootaa illee xixiqqoon yoo jiraatan banan isaan hundi gurguddoonuu bananii banaatti kan irraanfatan meeqatu jira waan ta'eefu osoo kirbiitidhaan hin qabsiisin dursa irra deematiin cheekii taasisaa jechuudha. Gaasiin iddoo tokko banaa ta'e taa'e taanan iddoo hunda qilleensa hin galcha waan ta'eef gaafa isin dhaxxanii qabsiisuu dhaqxan akka jiru tol tokko jechuudha. Gaafa sana lubbuu keessan dhabdu adaraa keessan of eeggannoo guddaa taasisaa. Obboleettii keenya ibiddaan amma gubattee duute sana argitanitti waaqayyo nafsee ishee amaaru maatii isheetii fi firoota isheef rabbiin jajjabina haa kennu. Adaraa keessan of eeggannoo guddaa taasisaa. Ganamas ta'ee galgalas ta'ee rabbii keessan galateeffadhaa. Waaqa keessan hin ammaarrarina. Yaa Rabbi nagaan baastee nagaan na bulchitee galanni siif haa ta'uudha. Rabbi keessan waan hunda dursa. Egaa kabajamtoota kaayyoo yuutuubii akkuma armaan olii ijoolleerraa dhagaa turtanidha. Waaqayyoon nagaan nu baasee nagaan nu galchuu akkuma miila keenyaan dhufnee miila keenyaan akka gallu fedhaaf iyyama waaqayyo haa ta'u isiniin jedha. Isinis immoo amma isiniif danda'ametti ijoolleen mana madaamii keessa hojjettanii gizee raftan cheekii godhaa gizee kaatanii ganama immoo qabsiistan cheekii godhaa. Namni banee dhiisu hin beekamu ofii keessanii cufachuu dandeessu. Namni biraas hin dudduuba ijoolleen maatiin namni tokko tokko eebbanuu danda'a waan ta'eef foolii hoggaa ba'es cheekii godhadhaa. Lubbuun ijoollee keenyaa balaa gaazii kanaan danuutu dhume jechuudha. Danuu dhume kuun madaa'ee kuun qaamni miidhamee kan rakkoo keessa galan baay'eedha. Hunduma caalaa waaqayyoon nama eegu balaa akkanaarraa ijoolleen kun haala gaariidhaa isinitti agarsiisanii maal akka gochuu qabdan dhugaa'ee. Sila kanaatiif uumaa gochuu hin danda'amu. Obboleettii keenyas waaqayyoon lubbuu ishee amaaruu maatii ishee jajjabinaa kennu. Egaa akka jedhanitti waggaa 5 biyya Dubaay keessa kana hojjettee xaaliin waggaa 5 bilaashaa maatii ishee irree du'a micayyoo kana viidiyoon itti agarsiisanii ka'e. Seerri yuutuubii waan nama adabuuf malee viidiyoo sana irratti yoo argitan ta'e sooshaal miidiyaa irratti baay'ee nama sodaachisaa maatii ishee irree kana arganii akka rifaatuudhaan du'aniitti odeessu dhugaa ta'e sobatee illee beeknu dhugaa'e baay'ee kabbaadidha. Lubbuun dhala namaa akkanumatti tasa baatii jirraa soba jechuudha. Addunyaa kanarra jirraa soba. Sila kanaatiif amma isiniif danda'ametti wanni hundumaa jechuudha. Mana arabaa kana keessatti xinniqqaaqee godhaa. Yaada keessaa sabaa hojii keessan gizee hojjettan. Isheen amma hojii irra jirti jechuudha. Wanti isheen jirtu tokko viidiyoo irratti argitanii hojii irra jirti jechuudha. Isheen wanni tokko quba hin qabdu jechuudha. Ani maal akka ta'e foonitti hin baane ta'ee hin beeku baay'ee. Rabbi obboleettii keenyaa lubbuu ishee mirga qulqullootaa dhaabuu gorsa bareedaadha. Ergaan keenyarraa kanuma guddaa galatooma.